Ani obboleettii ta'e Sarriqqaadha. Barattuu ministeera sadaffaadhaati. Eh, Garee artiitirraa walaloo qabadhee isin jirtuun jira. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Tufaamuu anaa dhufuu isin jeen jiraanis. Walaloon tiyyaa akkana jetti. Kakuu tan ta'ee jetti walaloon tiyyaa. Kakuu tan ta'e Waaqayyo Abrahaam Waaqayyo amanate. Abrahaam Waaqayyo amanate. Abrahaam Waaqayyo jaalate. Goofticha amanate. Ajaja isaa raawwate. Iddoon inni dhaqellee yoom haalli mijjate. Waaqayyootu gara Fara'oonaa ergate. Fara'oonaa mataan isaa akkadha. Garaan isaa akka dhakaa jabaate. Abrahaam Fara'oonaa sodaate. Saariyyii haadha manaasaa obboleettiin moggaafate. Saaraan bareedduudha. Fara'oonaan ijaarra buufate. Qabaa fidaa je'ee foollee isaa itti ergate. Abrahaam ajajuma waaqaa raawwate. Waaqayyo yoom isa irraanfate. Abrahaam ajaja waaqaa raawwate. Waaqayyo yoom isa irraanfate. Fara'oonaan Abrahaamitti harka kennate. Akkas jedhee dubbate Fara'oonatti. Abrahaamitti biitii tuni teetii oliitii gaditti kan isatti roobisuus qabaa fidaanatti jedhee dabarse labsiis biyyatti. Gaafa ajaja waaqaa guutuuf waaqayyo siif hojjeta. Lola hangeemmoo isaa darbee lolataa. Abrahaam waaqayyo amanata. Rakkoo isa dhuftus takka yoom sodaata. Waaqayyo akka itti Fara'oonatti dubbatu haala mijeesse. Saariyyii fuudhee mana isaa geesse. Achitti waa inni Abrahaamitti qaqawwise. Maalummaa isaa of barsiise. Fara'oonaan hirriba dhabsiise. Waaqayyoon warra isatti amananiif waan hunduma ta'uuf waaqni Abrahaam har'aas nu wajjin haa ta'u. Waaqni Abrahaam har'aas nu wajjin haa ta'u. Gooftaan Abrahaam har'aas nu wajjin haa ta'u. Namni waaqayyo amanatee mo'ichaan galataaf dhaabbata. Itti fufee Abrahaam waaquma amanata. Sababii Abrahaam warri biyya lafaa eebba hammaarrata. Sababii Abrahaam warri biyya lafaa eebba hammaarrata. Caalchisee Abrahaam dhalasaa caalchisee Abrahaam waaqayyoon jaalata. Waaqayyo siin eebbisaa siin baay'isaa Abrahaamitti dubbata. Waaqayyo siin eebbisaa siin baay'isaa Abrahaamitti dubbata. Kakuu kee eegi. Kakuu kee eegi. Kakuu kee eegi malee dhiiftee hin adeemini. Gooftaan dhufeetis iddoo sin dhabini. Yesuus dhufee iddoo sin dhabini. Abrahaam waamame qomoo keessaa bahe. Kakuun isaas turee waggaa 100 gahe. Kakuun isaas turee waggaa 100 gahe. Akkas jettee Saaraan yaa Abrahaam kakuun keenya ture. Maaltu nuuf wayyaree. Osoo gooftaa eenyuus barri nurraa dhume. Isa maqaa keenya kaasu ni arganna ta'a. Hojjettuu tana fuudhime jette Saaraan. Dhuguma nama jechisiisa. Wanni abdatan akka namaatti dhume hundi isaa. Hojii gooftaa Abrahaam garuu nama dinqisiisa. Hojiin gooftaa Abrahaam garuu nama dinqisiisa. Jaarsa waggaa 100 dubartii waggaa 90 ilma ba'achiisa. Ha jeetu nama kofalchiisa. Ha jee nama kofalchiisa. Waaqni Abrahaam nama gammachiisa. Waaqni Abrahaam nama gammachiisa. Osoo gooftaan sin dadhabin, osoo inni sin buusin, isa eegi malee dhiiftee hin deemin. Isa eegi malee dhiiftee hin adeemin. Waaqni Abrahaam nama gammachiisa. Waaqni Abrahaam nama kofalchiisa. Gooftaanis na eebbisu hamma subaan qabaaniin of laayoo feetaniis dhugumatti Waaqni Abrahaam nama kofalchiisa.